Ashama akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube subscribe like gochuudhaan maatiinaaf ta'aa kaasiniin jechuun jaalladha. Ilami subscribe tokko gaafa isin gootanii akka nama tokko gargaartanitti yaaduu qabdu jechuudha hordoftoota. Innaa jechuudha Abiraamii egaa Ruutaan akka dhiisistee argitaniitu jirtu. Namoonni baay'een akka gammaddan baga dhiisiste kan jedhamu baay'eedha jechuudha. Akkasumas immoo garee Irmeellaa fi Abiraam kan ta'anii akkamittiidhaan abbaa daa'ima isheetii dhiisistii kan jedhamudha jechuudha. Namni kuni haadhamoo osoo hin taane abaratuudha jechuudha osoo yaadameera ta'ee jechuudha. Irra caalayyuu immoo jechuudha Abiraamii kamuu baannaan rakkoo guddatu uumamaa isa kan maaliiti dhiisiste hojiidhaan abbaan Abiraam jechuudha. Baay'ee tokkodhaan haarii keessa jiru jedhamee jira jechuudha. Abiraam egaa poolis xaabiyaadha kan inni jiru akkasuma maatiin itti naanna'aniituma achi akka dhaabachaa jiranidha. Poolisii biraa immoo kun yakkadha kun sirriidha kan jedhamu wanti dubbatame akkana ba'ame hin jiru kan jedhamaa jiru jechuudha. Asirratti jechuudhaan kan inni hubadhe tokko jiraateera ta'ee dubartiin akka fira hin qabne dubartiin abbaa manaa ishii ejjee akkasumallee sagaagalee gaafa dhufe nuur akka jettuun fakkaata jechuudha. Akka gaagaasheen dubbachaa jiranitti yeroo darbees argitaniittu gaafa Ruutaa fi Abiraamidhaanii wal quunnamsiisan jechuudha. Ati daa'imadha ati maalidha jedhaniin jechuudha. Egaa abbaan ilmoodhuma isaati kan inni barbaadu kan inni hawwu jechuudha. Kana keessatti kan isaan agarsiisaa jiranii miidhamni dubartii kanaa uma tokko akka isaanitti hin fakkaanne ilmi dhiiraa kanumtuu irra hin jira yookiin immoo kanuma dadhabbii tokko hin qabne hidhame yookiin immoo rakkoo jiru hiikee haba'uudhaanidha. Yoo hidhame yoo baay'ate guyyaa 5dha. Maaliif ishiin hin kasaasne waan ta'eef namni kan hidhamu yookiin irratti murteeffamedha jechuudha. Garuu ishiniyyuu kabaja haadhaa kabaja abbaatiidhaaf jettee kaleessa dursa viidiyoo ishee irratti dubbatteetu jirti jechuudha. Kana hundumaa miidhamaa jiraattu gaddaadhumaa jiraattu bu'aadhumaa jiraattudha mooyi maalidha siras maalidhaan jedhama. Jechuun amma gaaffii kan deebii kan nuuf ta'uyyuu gaafa akka barbaade ta'ee lafa barbaade seenee gaafa inni wajjiniidhaan dhufu yookiin immoo gara ishee dhufu kan itti himaa isaan hin dubbanne isa kanaadhaaf jechuudha. Deeggartootadha jechuudha. Ilmi namaa osoo badaa jiru ilmi namaa seerrokkoo abbaan dhaadateef osoo hin taane abbaan maaf hidhame jedheedhaaf osoo hin taane jechuudha. Gochaa inni gochaa jiru seerri biyyichaa hin gaafata bazawee. Miidhama Ruutaa qofa osoo hin taane hojiin hojjechaa jiru seera biyyichaatiin aladha. Samaanaan jira. Samaana isaan tarsaasne. Osoo samaana isa tarsaaseera ta'ee akka barbaade mirga qaba. Garuu amma mirga hin qabu. Isa kanaafiyyuu akkamitti amma kanatti kan isaanii wanni ta'aa jiran. Biyyinni kaanii Abiraamtu balleesse. Sabni hundumtuu Abiraamtu balleesse. Dhaqanii jechaatoo jiran. Ishiinis immoo gaa'ela keetti sirreessiti akkanan barbaadutti deebii waliin jiraannaadha. Malee anis hin barbaadu miti. Isa biraanis immoo achumayyuu poolis xaabiyaadhuma keessattiyyuu hin farramu. Hin farramu. Nan barbaadaan jedhadha. Nan barbaada. Kanaafiyyuu hin farramu. Amma egaa murtee kennaa jechuudha egaa. Murteen hin kennamaa fi ishirraas deebii ni barbaadu. Isarraas deebii hin barbaadu. Yoo ishiin hin fedhu lakki jettee kutatteetti yoo ta'e hin tarsaa jechuudha wantichi. Eddamamma kana maatiin garaa jabaatanii dhaadannoo ilmoo isaanii irraa godhatanii boruudhaan sodaachaa akka ishiin jiraatte jechuudha kan isaan taasisaa jiran. Dhugaa dubbachuun kun asirratti na gaddisiise nana. Edda isa warri kaan giruuppii hidhatanii akkamittiin dhiisistii ishiin cakkaanyiidha ishiin hamtuudha warra jedhan caalayyuu immoo abbaan
akkasuma obboloon hin deeggaru taanaan maalidha re'ati? Ati maalidha? Dhugaan siin jedhe. Ati dubartiin tokko jechuudha shamarreen bakka Ruuttaa Obbuusitii ilaali. Ati sanuma jechuudha boru. Iddoon qabdu jechuudha. Hilmi dhiiraa halaggaadha. Hilmi dhiiraa alagaadha. Anas siin jedhe. Akka biyya keenyaatti alagumatti miti hidhatte kan hirkattu. Garuu immoo gaafa si ganes gaafati waan tokko irra geesses akkanumatti gadi si dhiibu jechuudha. Toltee fi ushuruu jettee. Baasawwee maal akka ta'e beektu? Abbaa manaa Ruuttaan kunis dubbii fuutee yookiin immoo yeroon isin hin jiru akkamidha? Wanta mana keessatti gaafachuu, wanta kaameeraan alatti gaafachuu, sussubanii bakka amalaan qabachuu kana irratti rakkoo waan jiru fakkaata. Sinii galee qasaatee dhumaatii dhumate inna rakkoo qabdeeti fakkaata achirratti jechuudha. Sinii galee Abrahaam immoo ganaa daa'imadha. Abrahaam Ruuttaa akkatti inni ilaalu akka haadha manaa, akka haadha daa'imaatti osoo hin taane akka jaalalleetti kan inni ilaalaa jiru. Ganaa jechuun filannoo godhee yoo ishiin taateen taatee yoo ta'u baattee hin hafa kan jedhu filannoo. Edda immoo gaalatti galanii immoo filannoo osoo hin taane walitti maxxananii waliin jiraachuudha. Waliin jiraachuudha. Maalis haa ta'u maal anarraallee dubartoota yookiin immoo shamarranidhaa fi of eeggannoo godhadhu. Of qabi. Har'a waa guduunfadhu. Har'a waa ol keeyyadhu. Kan koo kan saatiin jedheen in sobdi dhiirri, in sobdi dhugaan siin jedhe. Eeshee dhiin gaafan akkasiin jedhe. Garuu in sobdi. Ammamsi jaalattuyyuu wajjin jiraattaa, in dhaltaa fi in deessaa fi waliin dhalagee guddifatta. Kana caala dhiirri halagaadha. Halagaadha nasiin jedhe. Na dhugaa dubbachuu baay'ee natti dhaga'ame ammana kan hin jedhamne jechuudha. Maatiin ishiillee waan tokko waan gammadan hin qabanii. Isaanitti illee tolaan jiru. Doorsisa baay'eetu jiraadhaan jiru egaa karaa Abrahaam kana. Bichaasa kanadhaa waa'een Ermeellaallee amma dubbatamu akka hin qabne jechuudha. Kan dubbatamaa jiru ishiillee akka wanni keessa jirtudha jechuudha. Dubbiin ganaan jabaatti wanta ta'ummaa jechuudha. Walumaan kan ilaallu ta'a. Garuu Ruuttaan itoo beekaniiru ta'e gaasheenii jechuudha. Intala isaaniiti, ilmoo isaaniiti jechuudha. Sanas haa ta'u kana keessatti dhalteetti yookiin immoo keessatti dhala godhatteetti wanta ta'eef hanga kanaatti qirreetaa dhiyeessuun in ulfaata akka kootti jechuudha. Dhala isaaniif akka madaa jiranidha jechuudha. Isa kanas jechuun jaalladha. Himisuus nan jaalladha. Shaaloo.